Garuu Oromoodhaaf waan takkan dhaamuu barbaada. Amma mirqaana baay'ee jira. Garuu yoo dura ofii ta'iti hambaa ta'e. Dura ofii ta'e. Mana kee yoon jabeessin, mana kee yoon qulqulleessin, humna mana keetii yoon to'atin, konsolideetii yoon godhin, Itoophiyaafis hin taatu, naannoofis hin taatu. Mana kee yoo to'atte, sabni keesi wajjin yoo jiraate, dantaa saba keetii yoo dursite, humna cimaa yoo taate, gariin jaalatee sitti makama. Gariin abdatee sitti makama. Kuun immoo sodaatee osoo hin jaalanne sitti makama. Mana kee keessa nageenyi jiraachuu baannan, saba kee kabajuu baannan, saba kee dhagahuu baannan, hayyootaa fi hogganoota saba keetiitiin wal quba qabaachuu baannan, ala qofa yoo kan laaltu taate arra yoo